jechaadha ka. Egaa ammayyummaa jechuun maal jechuudha isa jedhutti yoo galle ammayyummaan maali isa jedhutti yoo galle waan baratamerraa adda ta'uudha. Ammayyummaan waan adda ta'e wanta baratamerraa akkaataatti jiraannu yookiis immoo akkaataatti hojjennu akkaataatti walii keenya faana jiraannu social life yookiis immoo jireenya hawaasummaa keenya keessatti jijjiiramoonni jiran ammayyummaa jechuu dandeenya. Ammayyummaan kuni waan hin baratamiin ammayyummaan wanta kana dura hin turre yookiis immoo wanta kana duraarraa bifa haaraatiin dhufe har'a jiru jechuudha. Wanti har'a jiru immoo boruu hin jijjiiramaa jechuudha. Yeroo sana immoo ammayyummaan isa sana ta'a jechuudha. Inni har'aa kun isa durii ta'a jechuudha. Akkasidha jechuudha. Kanaaf egaa nuti amma waan yeroo har'aa keessa jiru irratti xiyyeeffannee haasofnaa jechuudha. Ammayyummaan nuti jennu waan yeroo har'aa keessa jirudha jechuudha. Kanaaf ammayyummaan jijjiiramadha. Ammayyummaan garaagarummaa dhaloota nu dura jiruu fi har'aa jirruu kana keessatti akkaataa jireenyaa irratti garaagarummaa jirudha jennee fudhachuu dandeenya jechaadha. Kanatti fufuudhaan fakkeenyota ammayyummaa tokko yoo kaafne kallattii hundumaatiin ammayyummaan jiraachuu danda'a. Waan haaraadha sababii ta'eef ammayyummaan akkaataa qonnaa irratti ammayyummaan jiraachuu danda'a. Barnoota irratti ammayyummaan jiraachuu danda'a. Karaa odeeffannoo argannu irratti ammayyummaan jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf akkaataatti odeeffannoo argannu durii barreeffamni yeroo hin turre ture namni nama ergachuudhaan wal erguudhaan deemee ergaa walitti dhaammata ture. Itti aansuudhaan namni barreeffamaan xalayyaa walii barreessuudhaan xalayyaa walii erguudhaan ergaa isaa dabarfachuun dhufeera ture. Har'a immoo bilbilaan walii bilbillee ani biyya Ameerikaa biyyan jiru kana taa'ee achitti maatii koo dubbisuu akka danda'u otoo yeroo hin fudhatiin akkasumas imeeliidhaan intarneetii irratti ergaa walii barreessuun kuni dhufee jechuudha. Kuni jijjiiramadha jechuudha. Kanaaf har'a nuti isa kam keessa jirra jennee yoo fudhanne yeroo namni wal erguu keessas hin jirru yeroo xalayyaa erginu keessaas darbaa jirraa darbineerraa amma yeroo bilbilaan yeroo barbaanne wal agarru imeeliidhaan yeroo barbaannetti wal agarru akka kanaa ammoo kunoo bifa suur sagalee viidiyootiin suuraaf sagaleedhaan walitti qabee wanta nu argisiisu wanta sagalee keenya wal nu dhageessisu teekinooloojii akkasii bara akkasii irra jirrachaadha. Kun egaa ammayyummaa haala nuti amma keessa jirru kana nu ibsaa jechuudha. Itti aansuudhaan akkasuma fakkeenya ammayyummaa sadarkaa'uma ittuma fufne yoo ilaalle fakkeenyaaf akkaataatti waaqeffannu irratti duratti harka walitti rukunnee fi kabaroo qofaadhaan waaqeffataa akka turre har'a garuu baay'inaan kiiboordiin meeshaan muuziqaa garaagaraa dabalamee haalli waaqeffannaa waldaa keessaallee ammayyummaa kanaan jijjiiramee jira jechuudha. Akkasuma sagalee guddiftuun jira jechuudha. Duratti sagalee makeenyaan hamma wal dhageessifnu har'a garuu sagalee guddiftuun ammayyummaaf teekinooloojii kanaan deeggaramee jira jechuudha. Akkasuma TV'n, kompiitarri, wantoonni odeeffannoo irraa argamnu, wantoota irratti hojii hojjennu, wantoota irratti ergaa walii dabarsinu kuni jiru jechuudha. Kuni ammayyummaadha jechaadha. Wanta har'a keessa jirrudha jechuudha. Kanaaf egaa wantoonni kuni kallattii hundumaan nu tuqaa jiru jechuudha. Fooyyessuus haa ta'u haala jireenya keenya, haala hojii keenya, haala waaqeffannaa keenya fooyyessuus ta'ee kallattii garaagaraatiin tuqaa akka jiran nu tuqaa akka jiran beekamaadha jechuudha. Kanaaf egaa dhiibbaan isaan nurraan gahanis maal ta'uu mala akkamittis dhiibbaa isaarraa hamna isa jedhu mari'achuun keenyi irratti haasa'uun keenya wal barsiisuun keenya dirqama kan inni ta'ee fi tokko kanadha jechuudha. Qabatamaatti jireenya keenya keessa jiru waan ta'eef jechaadha. Itti aansuudhaan maali teekinooloojiin? Egaa ammayyummaa irratti haasaa turre haasaas jirra. Ammayyummaa kanaa adda durummaatiin wanti fidaa jiru teekinooloojii sababii ta'ee fi ammayyummaa biraatii teekinooloojii hambisuun hin danda'amu jechuudha. Sadarkaa dhibbaa dhibbatti jedhamutti har'a
ammayyummaa yookiis wanta haaraa fidaa kan jiru teekinooloojiidhaan jechuudha. Ammayyummaan baay'ee teekinooloojiitiin deeggaramee tarkaanfataa jira, dhufaa jira jechuudha yeroo har'aa kana. Egaa teekinooloojiin sababa ammayyummaa isa guddaadha jechuudha. Egaa maali teekinooloojiin yoo jenne qaroominni garaa garaa jira. Teekinooloojiin ni jennu kun garuu qaroomina keessa wantoota kompiitara faana wal qabatan fakkeenyaaf amma yeroon ufii qarratsaa jiru kana ergaa kana yeroon dabarsaa jiru kana kompiitara fayyadamaan jira, laaptooppii fayyadamaan jira jechaadha. Akkasuma laaptooppiin, tiiviin, bilbilli, elektirooniksiin faana wanti wal qabate hundinuu wantoota kompiitara faana wal qabatan jechaadha. Teekinooloojiin wantoota teekinooloojii wantoota kompiitara faana wal qabatanii kompiitara fayyadamnee wantoota hojjennu jechuu dandeenya jechaadha. Teekinooloojiin yookiis argannoon teekinooloojii yookiin ammayyummaan inni teekinooloojiin dhufu kun akkamitti dhufa yoo jenne yeroo baay'ee ammayyummaanis yookiin wanti haaraan tokko karaa teekinooloojiis karaa wanta biraas wanti dhufu yeroo dhufu waan gaariif yaadameetu dhufa jechaadha. Jireenyaaf hojii salphisuuf yaadamee dhufa. Kana qofaaf otoo hin taane yookiin immoo wal dorgommii keessa dhufa. Namni amala isaatiin uumamuma isaatiin amala wal dorgomuu qaba namni. Qabeenyaanis amala wal dorgomuu qaba. Beekumsaanis amala wal dorgomuu qaba. Beekamtiidhaanis amala wal dorgomuu qaba jechuudha. Kunis waan haaraa fidaa deemaa jechuudha. Wanta kaleessa hin argamne argachuuni dhalootaaf yaaduu qofaarraa hin dhufu. Isaaf qofaarraa dhufa jennee fudhachuun dogoggora nutti ta'uu danda'a jechaadha. Sababii beekamtii barbaachaaf namni waan haaraa fiduu danda'a. Qabeenya barbaachaaf namni waan haaraa fiduu danda'a. Gaafa kaayyoonsaa waan biraa keessaa tokko ta'ee nama miidhuuf dhiisuu isaarratti baay'ee hin xiyyeeffatu jechuudha. Kanaafi wanta baay'ee nama miidhullee fiduu dhiisuu hin danda'u jechuudha. Sababii galii gatii argamsiisuudhaaf, beekamtii sababii kennuudhaaf jechuudha. Kunillee sababoota argannoo waan haaraati yookiin sababoota waan haaraan itti dhufan keessaa tokko ta'uu danda'u jechuudha. Teekinooloojiin yookiin ammayyummaan kun miidhaa ni qabaa? Miidhaa ni qabaa. Miidhaasaa haasaa keenya saxxaanutti ilaalaa adeemuu dandeenya jechaadha. Ammaaf garuu dhiibbaa miidhaa ni qabaa jenna jechuudha. Otoo miidhaa isaatti darbinee hin haasa'iin dura teekinooloojii fakkeenyota ammayyummaa kaafneerra fakkeenyota teekinooloojii yookiin immoo bu'aa teekinooloojii wantoota ta'an harka keenya wantoota jiran fayyadamaa wantoonni jirru maali jennee fakkeenyota tokko tokkotti bu'uun keenya gaariidha. Sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaa hawaasaa kanneen akka feesbuukii, tiiktaakii, instaagiraamii, sooshaal miidiyaa jechuun wantoota odeeffannoo garaagaraa irraa ilaallu, suura irraa ilaallu, namni irratti suura isaa achirra kaa'uu danda'u, viidiyoo garaagaraa hojjetee namni achirra kaa'uu danda'u irraa ilaallu, odeeffannoo garaagaraa irraa ilaallu, wantoota nama bashannansiisan, wantoota nama gaddisiisan, wantoota nama yaachisan, wantoota nama sodaachisan hundumaa dabalate waan hundumaa wanta irraa arginudha jechuudha. Kanaafuu teekinooloojii baay'ee wal xaxaadha jechaadha. Maaliifi waan gaarii qofa irraa arganna hin jennu wanti nuti achirraa hin argine hin jiru jechuudha. Wanta nama naasisu, wanta nama sodaachisu, wanta nama yaachisu, wanta nama jibbisiisu, wanta namatti tolu waan hundumaa achirraa arginaa jechuudha. Kanaaf kunis sooshaal miidiyaa yookaan miidiyaa hawaasaati jechuudha. Inni biraa imeelii waan ittiin barreeffama intarneetii irratti walii erginu jechuudha. Guugilii iddeetti beekumsa garaagaraa waan baruu barbaanne tokko irraa sarchi yookiin goone argannu kana jechuudha. Kuni bu'aa teekinooloojiiti jechuudha. Miidhaalee teekinooloojii itti darbina jechuudha. Amma miidhaaleen teekinooloojii miidhaa maalii qabu? Faayidaa isaa itti bubbuuneerra beekamaadhas. Faayidaan bilbilaa inni guddaan beekamaadha.
itti bilbilee wal arganna. Nama iddoo biraa jiru wal qunnamuudhaaf baay'ee haala nu mijeesseera. Haala keessa jiru wal hubachuudhaaf jechuudha. Kuni faayidaa isaa baay'ee beekamaa fi isa guddaadha jechuudha. Miidhaaleen teekinooloojii kanaa maal maalidha isa jedhuu fi akkuma waliigalaatti isa kamtu kan fidatu hin jedhiini miidhaa waliigalaa teekinooloojiin fiduu yoo tokko isaatti buune sammuu namaa miidhuu danda'a teekinooloojiin. Inni gara biraa hariiroo namoota gidduu miidhuu danda'a. Amala yaraaf hanna waliin akka namni wal argu haala mijeessuu danda'a. Ittuma fufnee miidhaalee teekinooloojii yoo ilaalle namni mataasaa afaan akka yeroo hin qabaanne gochuu danda'a. Namni waaqayyo waliin akka yeroo hin qabaanne gochuu danda'a. Qofummaa baay'isuu danda'a yookiin isolation isa jedhamu kana namni qofa galeessa akka inni ta'u, namni namarraa adda bahaa akka inni ta'u, namni nama wajjin baay'ee akka wal quba hin qabaanne akka inni akka ta'u godha jechuudha. Inni gara biraa miidhaan teekinooloojiin geessisu mata duree guddaa ta'eera yeroo har'aa kana. Faayidaansaa baay'ee odeeffamuurra darbee miidhaansaa yeroo irra caalaa haasa'amurra jirrachaadha. Teekinooloojiin kuni maaliif kana ta'a yoo jenne fakkeenyaaf odeeffannoo qulqullaa'aan nama gahaa hin jiru yeroo har'aa kana. Odeeffannoo abbuma isatti toletu sooshaal miidiyaa irratti waanuma barbaade ajandaa barbaade kaasee haasaa oola jechuudha. Kuni baay'ee jeequmsa yookiis immoo haala walxaxaa namatti uuma. Namni waan baree waan dhiisuu maaltu dhugaadha maaltu sobadha wanta jedhu adda baafachuu rakkataa deema jechaadha. Miidiyaa irraa wanti argamu wanti dhugaa ta'e muraasa ta'aa dhufeera. Maaliifi nama muuxannoo qabutu gochaa jira otoo hin taane akka durii qoramee beekamee muuxannoon namaa ilaalamee godha otoo hin taane abbuma argerra jira sababii ta'eef aksesiin kanaa yookiin immoo nama hundatu gochuu danda'a sababii ta'eef bilbila harka isaa fayyadamee waan barbaade haasa'uu sababii danda'uu fi abbuma argetu odeeffannoo barbaade qoodaa oolaa jechuudha. Inni kunis namuma barbaade qaqqaba jechuudha. Kuni rakkina guddaa ta'eera jechaadha. Intarneetii irraan hanni heddummateera. Namoonni karaa sooshaal miidiyaas barreessanii nama qunnamuudhaan nama gowwoomsuun dhaabbata beekamaa wayii fakkaachuudhaan nama gowwoomsanii qarshii namarraa fudhachuu odeeffannoo namarraa fudhachuu nama gowwoomsuun baay'ataa dhufeera jechaadha. Kuni miidhaalee baay'ee yaaddessaa ta'anidha jechuudha. Teekinooloojiin sadarkaa akkamiirra jira isa jedhutti yoo dabarre gaariidha. Hundinuu jijjiiramaa adeemaa guddachaa adeemaa. Sababii ta'eef teekinooloojiin kun baay'ee guddataa deeme har'a waan inni irra jiru yoo kaafne har'a sadarkaa AI jedhamurra jira jechuudha. Wanti baay'ee advaansidi ta'e baay'ee guddaa teekinooloojii keessaa isa guddaa isa baay'ee ajaa'ibsiisaa ta'e jennee fudhannu inni har'a inni irra jiru sadarkaan har'a teekinooloojii irra jiru AI yookaan artificial intelligence irra jira jechuudha. AI yookaan artificial intelligence kuni akka ani hiikuu yaaletti nama namtolchee yookiis immoo nama guutummaa isaa kana uumuu kan danda'u waaqayyo qofaadha. Garuu waan nama fakkaatu waan amala namaa qabu akka namaatti waan haasa'u akka namaatti deebii kan namaa kennu amala namaa kan qabu garuu namni hojjetaadhuma jira jechuudha. Isa kana AI jedhanii moggaasan jechaadha. Artificial jedhanii namtolchee garuu kaayyoon isaanii nama fakkeessuudha. Kanaaf baay'ee wanta nama fakkaatu amala namaa baay'ee wanta qabu teekinooloojiin sadarkaa kanarra ga'eera jechaadha. Kana hojjechuun danda'ameera. Kunis hojjetamee bifa garaagaraatiin hojiirra jira gabaarra jira jechuudha. AI'n kuni har'aa amala namaa kan qabudha jechuudha. Kanaaf egaa kanatti fufuudhaan teekinooloojii of eeggannoo guddaa barbaadan lamarratti xiyyeeffadhee haasa'uun barbaada. Innis miidiyaa hawaasaa fi AI kana jechuudha. Miidiyaan hawaasaa kun egaa akkuma sila kaasnee feesbuukii, instaagiraamii, tiiktaakii miidiyaa abbumti argee
yookiis immoo pilaatfoormii yookiis immoo teekinooloojii kana abbumti arge bilbila isaarraa kan qabu kompiitara isaarraa kan qabu kompiitara isaa fayyadamee bilbila isaa fayyadamee argachuu kan danda'u irrattis haasa'uu kan danda'u irraas odeeffannoo argachuu kan danda'u kana miidiyaa hawaasaa kana jennaa jechaadha. AI yookaan nama nam-tolchee yookiin immoo waan akka namaa namni tolchee kana immoo isa lammaffaa wantoota kana lamaantu amma har'aa miidhaa guddaa qaqqabsiisaa jiraa jechuudha nama bifa garaagaraatiin namarratti jechuudha yookaan immoo sodaa guddaa ta'ee jira jechuudha. Fakkeenyota hojii AI har'a AI yookaan artificial intelligence yookiis immoo wanta amala namaa qabu kana teekinooloojii amala namaa qabu akka namaa ta'ee waa hojjetu kana akkamiin beeknarra akkamiin hojiirra jiraarra maalinni wantoota har'a jiru keessaa jennee yoo fudhanne inni jalqabaa baay'een keenyi beekna jedhee kana yaadu keessumaa namoonni hojiirra jirru namoonni barattoonni dargaggoonnii fi hojjettoonni mootummaa hojjettoonni biiroo garaagaraa beektuu jedhee kana yaadu AI artificial intelligence kun waan namni yoo gaafate kallattii man deebii namaa deebisu chat GPT fakkeenyaaf baay'een keenya beekuu dandeenya. Hambiraa wantoonni akka sanaas jiru Gemini Cloud kan jedhaman jiru. Chat GPT kun baay'ee popularii baay'ee beekamaa isa ta'edha. Gaaffii gaafannaa kallattii man wanta gaafannee nu deebisaa jira. Waan herregaa ta'u waan saayinsii haa ta'u inni kun AI dha jechaadha. Hambiraa miidiyaa hawaasaa irratti waan nuti dura ilaalle beekee waan isa fakkaatu nu agarsiisa. Kana yeroon jedhu maalidha fakkeenyaaf viidiyoo nama tokko Facebook irratti laayikii goone irra innaa ta'e wanta nuti jaallanne waa'ee sanaa beekachaadha. Kontentii viidiyoo sanaa qabiyyee viidiyoo sanaa beekee nuti maal akka jaallannu waa'ee maalii dhaggeeffachuu akka jaallannu waa'ee siyaasaa yoo ta'e waa'ee amantii yoo ta'e beekee boru waan isa fakkaatu nutti argisiisa jechuudha. Waan inni ana argisiisuuf waan inni nama biraa argisiisu waan garaa garaati jechuudha. Kana artificial intelligence fayyadameetu kana godhamaa jira jechuudha. Akka namaatti bilbilaan nama haasofsiisuu danda'eera artificial intelligence irraa. Keessumaa biyya Ameerikaa biyyan keessa jiraadhu kana keessatti waan akkasii baay'ee beekamaadha. Gaafa bilbiltuu si jalaa hin kaasee si taasaa si haasofsiisaa deebii gahaadha jedhamu sii kenne innani sii kenne kuni gahaadha moo gahaa miti yoo jedhe qofa yoo tole jedhe nama biraatti si dabarsuu danda'a namatti. Kanaa achi waan baay'ee isaa si keessumsiisuu danda'a jechaadha. Kanarra yoo darbee sadarkaa hojiif afgaaffii yookaan immoo interview si godhee ga'umsa kee qoree hojii sii kennuuf dhiisuu hojii akkasitti sadarkaa bobba'uurra gaheera jechuudha. AI'n biyya Ameerikaatti biyya Itoophiyaattis garuma kanaatti adeemaa akka jiru odeeffannoon qabaa beekamaadhaas jechaadha. Ammayyummaan lafa hundumaa ga'umsaa nafu gatii ta'eef jechuudha. Waa'ee AI kana yookiin artificial intelligence kana wanta sodaataman yoo kaafne tokko beekumsa nama dagachiisuu danda'a jedhameetu sodaatama. Lama namarraa adda baasuu danda'a yookiin isolationii baay'isaa. 3 hojii namarraa fudhachuu danda'a. 4 namaaf ajajamuu didee dhumarratti addunyaa namarraa fudhachuu danda'a jedhamee sadarkaa kanatti sodaatama jechaadha. Maaliifi amala AI kana keessaa inni guddaan tokko amala waa baruuti. Akkuma nama waa baraa saffisaan waa baraa odeeffannoo lafa jiruu sassaabee qoratee hiikatti kennee waa baraa adeema waan haaraa baraa adeemaa jechaadha. So inni waa baraa adeemaa nuti isatti fayyadamaa adeemna sammuu keenyatti fayyadamaa dhiisaa adeemna inni cimachaa adeema namni dadhabaa adeemaa jechuudha. So dhumarratti namarraa hojii fudhataa addunyaa kana fudhataa jedhamee wanti hin sodaatamneef hin jiru jechuudha. Keessumaatii AI kana akka namaa qaamatti godhanii bifa roobootiitiin harka lamatti godhanii miila lamatti godhamee hojjetamee bahaa jira hojiirra oolaa jira. Roobootiin baay'ee oomishamaa jira hojiirras bahee jira ittis baay'ataa deema gatii ta'eef bifa kanaatti sababiin hin sodaatamneef hin jiru. Sadarkaa addunyaa kana namarraa fudhataa jedhamu irratti AI'n sodaatamaa jira jechuudha. Akkamiin miidhaa teekinooloojii ofirraa xiqqeessina isa jedhutti yoo dabarree yeroo keenya hedduu irratti gubuurraa of eeguu qabna jechuudha. Naamusa guddaa barbaada kuni. Fakkeenyaaf ganama bari yeroo kaanu kallattiidhaan bilbila keenya fuunee feesbuukii banuu tiiktookii banuu otoo hin taane kadhachuu dubbii waaqayyoo dabarsuu akkuma durgoonu sana dubbii waaqayyoo faana yeroo dabarsuu
nama maatii keenyatti gadi baanee qursii waliin nyaachuu yookaan ciree waliin nyaachuu dubbisuu wayya malee sooshaal miidiyaatti gadi jechuun keenya gaarii miti nu balleessaa jira jechuudha. Har'a baay'inaan kuni ta'a akka jiru beekamaadha. Kanarraa uf qusachuun barbaachisaadha jechaadha. AI beekumsa keenya guddisuuf qofatti fayyadamuu qabna jechuudha malee deebii argachuu qofaaf gaaffii gaafannee deebii argannee deebii deebisuuf barnootaaf deebii argannee deebii deebisuu qofa otoo hin taane barumsa gadi fageenyaa irraa argachuudhaaf yoo fayyadamne hin ta'a jechuudha. Waa tokko jalqabnee fakkeenyaaf herregaa haa ta'u saayinsii haa ta'u waa'ee waa tokko baruu jalqabnee gadi fageenya isaa baruu barbaanne gaafannee baruu qorachuu dandeenya jechuudha. Odeeffannoo miidiyaa hawaasaarraa nama beeknuuf akkaataa itti adda baafannu yoo qabaanneen ala dhugaa jennee fudhachuu dhiisuudha jechaadha. Kanaa achi dogoggorraa jechuudha. Kanaa achi sammuu keenya balleessinaa jechuudha. Kanaaf nama beeknu irraa yookiin immoo miidiyaa amannu irraa yookiin immoo wanta adda baafachuu dandeenyu qofatti fayyadamuu qabna jechuudha. Gara xumuraatti yeroon fidu gudunfaan dubbii koo maal ta'a? Miidhaan ammayyummaa yookiin teekinooloojii irraa of eeguun naamusa guddaa barbaada. Kanaaf baay'ee naamusa qabaachuu naamusa guddaa nu barbaada gatii ta'eef baay'ee irratti yaaduu baay'ee murteeffachuu irratti kadhachuu barbaada jechuudha. Yeroon keenya kennaa waaqayyooti. Yeroo qofaa qabna addunyaa kanarratti yeroo keessatti waan hojjechuun nutti kenname jira. Yeroo keenya akkaataatti fayyadamnu hin beeknu. Miidiyaa hawaasaa irratti balleessaa oolla taanaan baay'ee waan hamaadha jechuudha. Waan hojjechuu qabnu hojjechuuf hin adeemnu jechuudha. Kanaaf yeroo keenya baay'ee qusannee beeknee mi'aasaa beeknee itti fayyadamuun keenya baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Mataa keenya waliin walii keenya waliin akkasumas waaqayyo wajjin yeroo qabaachuu irratti xiyyeeffachuun keenya baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Miidhaan teekinooloojiin guddaan kanadha jedhamee sodaatama waan ta'eef jechuudha. Kanaaf egaa kuni irruma keessa waanuma muraasadha. Yeroo sagantaa akka kanaa qabaannu yeroo hambiraatti tokko tokkoon wantoota guguddaa tokko tokkoon gadi fageenyaan keessa gallee walii qooduu wal barsiisuu hin dandeenya. Waaqayyo sinaa eebbisuu waan gaarii isa dubbii waaqayyo jedhu keessatti waaqayyo hunduma keenya haa eeguu. Waan namaarraa waan miidhaan irraan geessurraa waan dhaloota miidhaan geessurraa akkaataa xufeegnu waaqayyo nu haa gargaaru ogummaa isaa nuuf haa baay'isu yeroo keenyaaf waaqayyo nuuf haa eebbisu eebbifamaa galatoomaa. Ani kanumaa nan gudunfaa waaqayyo hunduma keessan faanaa ta'u jireenya keessan faanaa ta'u bara keessan faanaa ta'u eebbifamaa. Ameen.